Hin boonin namarratti. Bar namni kun boona akkana lafaa ka'ee waan boonu bar. Uma Rabbi sii kenne takkaan boontaa bar. Beekumsa sii kenne, saniin uf tuulta. Qabeenya sii kenne, saniin uf tuulta. Aangoo sii kenne, saniin uf tuulta. Yoo waa uumuma tana bareechee si uume, nama biroo irra xiqqo fuulli maashaa xiqqo taate, sanumaan uf tuulta. Sunuu waan Rabbiitii bar. Ee miskiina wallaah. Wanni ati akkas godhattuun sun bar waan namaatii bar. Namuma suufa namaa ergifatee ceekuu lullulaa guyyaa oolee galgala galchitu. Akkasii bar. Bareedumina eenyu sii kenne? Aqlii eenyu sii kenne? Fayyaa eenyu sii kenne? Beekumsa eenyu sii kenne? Qabeenya eenyu sii kenne? Aangoo eenyu sii kenne? Wamaa bikum min ni'matin famin Allah. Eenyu irratti hin boonta duuba? Eenyu irratti hin uf tuulta? Eenyuun tuffatta? Boonni, uf tuuluun, nama tuffatuun hawaasummaa tee balleessiti duuba. Lakkuma ati waa tuffattuun namni si jalaa deema. Lakkuma ati uf tuultuun namni si baqata duuba. Kophaa tee hafta. Eessaa tola namni haalli isaa hammaannaan, wal diiguu dhiyaata wal jaaruun jabaannaan, walitti asidoomee keessa wal hinaafnaan, obbolummaan hafeemtu walii yaannaan, karaa wal qaqqabuun walitti barbaannaan, maaltu tola lamu haalli toluu baannaan, yaa obboleewwan koo har'umatti yaanna. Dafnee miizaanna diini islaamaatiin nu badhaafte diini rahmata keetiin. الحمد لله ألف ألف مرة، الصلاة والسلام على أشرف الورى، رحمتك تبوس على أمة محمد الأمين أحمد خير الورى وآله وأصحابه صحابة مرة كل تابع وردفتو تهندا على حبيبك وأحمد نور الهدى.